kuni bakka ijoolleen kuwaasii itti taphattu jechuudha. Iddoo kuwaasii itti taphatan inni kuni akka ajaa'ibaa kana bareeda. Iddoon argama isaa magaalaa Finfinnee Laaftoo jedhama. Laaftootti argama jechuudha. Inni kun jechuudha. Next video inni lammataa immoo kun mana yaalaa jechuudha. Iddootti yaalatti ijoolleen itti baratanii sammuu isaanii bashannansiisanii jechuudha. Inni kunillee akkasuma iddoo ajaa'ibaati. Daa'ima keessan sammuu daa'ima keessanii firii gochuu yoo barbaadan akkanatti dhuftanii asitti bashannansiisuu kun bakka itti yaala argatan iddoo yaalaa itti bashannananii ittiin baratanii jechuudha. Inni kun immoo kaaffeedha jechuudha. Inni kun kaaffeedha. Iddootti nyaata gurguramu jechuudha. Kaaffee ijoollee ittiin taphatan. Ijoollee ittiin iddoo kaaffee itti baratanii akkamitti akka gurguruu danda'an iddoo itti baratanii jechuudha. Waaw! Magaalaa Finfinnee akkanatti bareeddee ijoollee keessan iddoo itti bashannansiistanillee haala kanaan nyaata isaaniif qophaa'a. Wanta isaan barbaadan nyaata isaaniillee akkanatti jechuudha. Ijoollee keessan sammuu ijoollee keessanii firii godhuuf akkanatti dhuftanii ijoollee keessan fidanii akka asitti bashannantan abdiin irraa qabaa. Magaalaa Finfinneen akkota warra biyya alaatti kan isaan ammaa kana akka jiraachaa jirtu hedduu namatti tola. Ijoollee keessan sammuu firii gochuu, ijoollee keessan bashannansiisuu hedduu namatti tola akkasitti. Inni kun iddoo ijoolleen itti kortee irraan gadi buutee taphattu jechuudha. Hedduu isaa namatti tola. Waaw! Yeroo manni gubate yeroo adagaa akkamitti akka uffatallee uffatanii adagaa ofirraa ittisuu danda'an jechuudha. Inni kun bakka itti rifeensa isaanii sirreeffachuu danda'anii ijoolleen rifeensa isaanii akkamitti akka sirreeffachuu danda'an iddoo itti baratanii jechuudha. Iddoo itti baratanii jechuudha. Keessa isaallee akka ajaa'ibaa kanaan bareeda. Inni kun kan dhiiraati. Achirraan deebisee immoo dammoo inni kun kan shamarraniiti jechuudha. Haalli isaa haala ajaa'ibaati. Baay'ee nama ajaa'ibaa. Kottaa daa'ima keessan itti bashannansiifadhaa isiniin jenna. Warroonni daa'ima keessan sammuu isaanii firii gochuu barbaadu. Inni kun immoo suuparmaarkeetii waan garaagaraa iddoo itti bitachuu danda'an inni kun jechuudha. Akka ajaa'ibaatti. Waaw! Kun iddoo suuqii yookaan suuparmaarkeetii jedhama jechuudha. Iddoo ajaa'ibaatti waan barbaadan daa'imti akkamitti akka waa ajajatan bitachuu danda'an jechuudha. Kuni suuqii isaaniiti waan bitachuu danda'an kanatti jechuudha. Ijoollee maal akka bitachuu danda'an akkasitti kuni. Gaanii isaan uffatanii ittiin bitachuu danda'anii iddootti kaasharii gurguranii jechuudha. Kun immoo kan bitatanii wanta suuparmaarkeetii irraa bitatan kan keessa godhatanii. Baartii shanaffaan immoo kun iddootti ispoortii hojjetanii iddootti ispoortii hojjechuu danda'anii ijoolleen ispoortii iddootti hojjetanii. Kun immoo iddoo bunaatidha. Akka ajaa'ibaa kana bareeda. Iddoon kun immoo iddoo kitaarii itti rukutanii istiidiyoodha jechuudha. Haalli fayyadama isaa akkanatti. Kun immoo soofaa iddoo itti taa'anii buna itti dhuganii jechuudha. Yeroo iddoon kun immoo iddoo itti taphatanii keessan ijoolleen gadi baatu jechuudha. Ajaa'iba. Kun immoo meedaa kuwaasii itti taphatanii jechuudha. Paartiin akkuma itti fufetti jira. Kun immoo isteetii poolisiiti. Iddootti waan tokko yoo balleessan iddootti qabamuu danda'an jechuudha. Iddoon kun hanga guutuu isaa ilaalla. Maaltu akka keessa jiru jechuudha. Iddoon kun uffata poolisiiti. Iddoon kun immoo asitti illee mana hidhaatu jira. Iddootti seenanii hidhamanii jechuudha. Akkasumas kun immoo wanta uffachuu danda'anii mataa isaaniitti poolisoonni kan harkaan hin jirallee kan harkatti kateenaa harkaallee ni jira. Inni kun illee ni jira. Waaw! Amazing! Iddoon natti tolee jira. Paartii lammaffaa immoo kan itti fufuu baankiidha jechuudha. Maallaqa baafachuu yoo barbaadan ijoolleen bakka kanaa jechuudha. Baankii iddoon argama baankii isaa kana itee midhaanis waan barbaadanis baafachuu haala ajaa'ibaa kanaan ijoollee barsiisaa jiru jechuudha. Paartii sadaffaan immoo iddoo namatti tola. Akka ajaa'ibaatti maqaa wajjinis ni galakkisa. Waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jira. Kun ijaarsa garaagaraa irratti kan hundaa'e akka kanatti akka
ajaa'ibaatti waan hundatu jira jechuudha. Immoo iddootti saambusaa ijoolleen saambusaa bitachuudha. Iddootti wanti tuuxaan jechuudha. Kireemii garaagaraatu jira jechuudha asirratti. Kireem chokkoleetii jira. Jiraan deebisee immoo isa kanatu jira jechuudha. Laasti waan immoo dammoo iddoo kanaa gara baadiyyaa gaafa deeman ijoolleen akkamitti akka afatanii baadiyyaa keessatti jiraatan waan akkasii kanaan jechuudha. Kan immoo istiidiyoo jechuudha. Istiidiyoo ajaa'ibaati. Baay'ee nama ajaa'iba. Istiidiyoo ajaa'ibaati. Dhugaa dubbii. Waaw. Uffata isaaniillee akka ajaa'ibaa kanaan bareeda. Inni kunis kabajamtoota fi daawwattoota na hordofaa turtan yuutuubii kiyya sabiskiraayib sheer koppiliin gochuudha simboo wabii saba oromiyaa kan jedhu yuutuubiin kiyya waan dhaggeeffataniif galatoomaa daa'ima keessa sammuu isaanii firii gochuudhaaf koottaa daa'ima keessan asitti bashannansiifadha daa'imti keessan sammuun isaanii firii ta'a sammuun isaanii aktiivii ta'a jechuudha koottaa bashannansiifadha daa'ima keessan asii fidadha sammuu daa'ima keessanii firii godhaan jedha waan dhaggeeffataniif galatoomaa yuutuubii kiyya sabiskiraayib sheer koppiliin gochuudhaan biraan naagaan sinin jedha waan dhaggeeffataniif waan hordoftaniif thank you. Dubbadhee si miidhuu irratti uffadhee si dhiisuun filadheem sababa. Kuni iddoo itti taphatanii jechuudha. Haala kanaan akkatti taphatanii yeroo taphatan akkasitti galchuu goolii naannoo akkasitti akkas godhanii akkasitti akkanaatti yeroo taphatan jechuudha. Similoon nami iddoon argama isaa simolitti argama. Warroonni guddaanis xiqqaanis dhuftanii bashannanuu dandeessanii jechuudha asirratti. Haala kanaan akkasitti haala ajaa'ibaatiin bareedee